Yoya harkafune da wotto taf da gefatto ta kenya ku media ke san kan ke show turban turban in tora satellite gada bil summa Facebook YouTube in kan sin brage su saganta gingilchati gingilcha gu ya harra marsa afurtami sal gaffa qabate kan sin ufe jeranal tichkun qatalen ke san haptamu lamuti saganta ke nya ga kuma be kam sponsor gochun kan nucina da batta jiran gobana and associate We go to the Sadeti, Olive, Oti Abkat, Ma Amanamu Mafi, Ulkulinan, Ojachun, Mamlota Isabrati, Pekam Tifi, Dalatan, Magudak, and Gonfati Governor in the Associate, Wadradami Magala, Charlotte, North Carolina, Tibanachu Isaga, Machugudan, Sneef, Ipsa, Immabalat, Yara, Immabala, Concolata, Immamati, Immigration, Akasumas, Immayaka, Yok Abatan, Yadjot. Malenu kunna mudandesu le kopsibil le Kenya toko sadet gobana 5 yokan toko sadet afur zatami lama sudomi ja demishan ratiobil bilten no arga chudandesu odefanno dabalata full website Kenya www.gobana-law.com rati nukunna mudandesu gobana enda associates. Governor and the associates saganta kenya guya harras sponsor gochu ke sanif kabajaf jalala gudda isinif kamna hawas ni kenya biya america state feta magala feta ke sajiratan abukato barbad want to ko hindi patina mutanno wagga kuda sadet ol kabu governor and the associate la kofs bilbila san to ko sadet governor 5 yokis to ko sadet afurja alama so domija did the mission o de fanno dabalatati full website san www.governor-law.com abukato mati abukato immigration bala kon kolata bala tiyara yakka kami fi you want to kon ni patina governor kalau goda Saganta Kenya Gingilchana Furtami Salgafangu Ya Harra Isinif Kabad Veganamato Kugubaratin Iyefanu Gingilchan Kenya Bodana Kanatikola Lafujal Kabajira Sababinsa Irga Gava Gingilchaja Kabneke Sumati Udas for Andur Media Tigadibanik Akatron Media Rana Motaba Yebaka Chajira Azara Nutakasim Media Rabakatam Miti One House of Ten Ilala Sininja Nemalesa Media Rakanamito Kobakatu and Namakamiti Gufuta Umbarbadu Bidenke Sangata Umbarbadu Adara Feeling gigas and neon is in Tuket Ivamanagoda, 1 year gara media tani dubatankana ila let Angeremale media rabakata media chuvata imaraja changeru, adaragara media tedevia, adesikuro, harara da kav sister in jela vadani, namu mahaso nabi, achigalegashi, obien infida, prime infida, mal infida, injuru amniaso nabi wantevi. Warri media rabadan gara media tidebi ay gagin gilchan ke nya harra marsana furtami sa gafan wanu turban lamman kana ke social media hawasa ke nya ke zati taajiru wali nilalla media ummata oromo gurraf ija ummata oromo kante oromia media network wagga turba fasani kabajataninu baqe na matitola wagga turba fasani gubaratti gazeta soso baqe jalla nufi garabati sadde sagali media radabaman Kanaka Abraham Rufa, Guyo Wariofa, Chalto Tafova, Lufanigara Media Team Basak Mutigera Niru, Bayega Manager, OMN Urgov Tejerti, Wagatroba Fan, Mobagatin, Singa, Singer, Kanke shows, Garuan Tokunim, Kolpanagavate, OMN Nigava Jetankana, OMN Gagava Oromia Media Network, Hunde from Magala Minneapolis Kesati, Directory Olanan Kantre, Rosana Kabajaman Kenya, Joarma Madi, Gava Oromia Media Network in Banam Ultage that told Becky Lens Oromia Billy Somsine Miti, Jeram Biasa Tuntane, Illens Oromia Billy Somsine Nunjade, Gavas and a Wike, Illens Oromia Billy Somsusa,
injifanno hawasni diaspora furate fi jawar gadi be gammachu to kono ibse ture gammachu sana kesa jaketti to ko ufate ture jaketti sana gammachu rankan ke engineer elias ipsatif kenna ke neture engineer elias ipsa mo wagator baffa o emenni ilalti se jaketti kana gara calba ziti fide gurguru sa rajinu je cisera kesu mattiyo gingilchan waa umajetti wal alte nama lubbuudhaan jiru yeroo jalqabaatiif wayyaansaa caalbaasitti ba'ee gurguramuun gingilchaan egaa isin agartan hin beeku gingilchaan agartee hin beektu achiin soqa asiin siqa achiin barbaada nadhabe nama lubbuun jiru wayyaansaa caalbaasitti fidanii dhiyeessuun injineer eliyaas ibsaa tokko gara OMN'tti jaakkeetta kabajamaa keenyaa Jawaar Mohaammed ilaasa kan. Jaakkeettiin kun akkamitti mee har'a bifa adda addaatiin mamaatti ture. Akkamitti caalbaasiidhaaf akka dhiyaatu murteessite? Jaakkeetti kun gaafa qilleensi Oromiyaa bilisoomte sana waggaa torban har'a magaalaa Minneapolis keessatti maarchi gaafa sadiiti natti fakkaata hundeeffama OMN irratti Jawaar uffatee haasa'e jaakkeeta kanammoo qaalii isaa hiriyaasaa injiineer Eliyaas Ibsaatiif kennaa kenne injiineer Eliyaas Ibsaa garuu gara caalbaasiitti fidanii meeqaan akka inni gurguramu hin beeku animmoo gaafa waggaa dhufuu jechaan jira amma sagantaan qaba. Arfaasetti bilbilachuu kooti waggaa dhufu Jawaar Mohaammed waggaa tokkoffaa OMN irratti jaakkeetti inni uffate sana ergi anis caalbaasiidhaan gurguraddeen gingilchaadhaafi waan kaameeraan bitatee dheengadda waasii irraa fuudheera amma immoo waan biraan bitatee gurgurachuu barbaada waan ta'eefi arfaas egaa nan dagatini jaakkeettii tokko ati immoo na ergi akkasumas. Kabraa gingilchaa keenya 49 lammaffaa irratti ilaaluun dhimma aktivistoota keenyaa, hayyoota keenyaa, qaqqaalii keenyaa foddaa televizyiinii OMN'tiin waggaa 6 darban kana miidiyaa adda addaatiin gad dhufanii nuti xiinxalaa turan dhimma biyya keenya keessa jiru, dhimma Oromiyaa, dhimma Itoophiyaa, dhimma gaanfa Afrikaa waggaa hedduudhaan nuti xiinxalaa turan gidduu kana baatiiwwan muraasa kana fuuldura tokkummaan isaanii dhabamee wal biraa dhabamanii turanii torban kana keessa garuu televizyiinii dhuma foddaatiin walitti dhufanii keelloo miidiyaa irratti dhufanii nuti xiinxaluun isaanii kunis immoo abdii guddaa nu keessatti horee jira. Egaa yeroo ammaa kana keessa dhaaboleen Oromoo gara tokkummaatti kottaa jedhee Oromoon iyyaa jiru aktivistoota keenya garuu isteet adda addaa biyya adda addaa keessa jiraatanii foddaa televizyiiniitiin iyyuu walitti dhufuun isaaniitti hammaataa ture. Booddana kana garuu haalli hundumaan jijjiirame Piroofeesar Isqeel Gabbisaa fa'a, Dooktar Awwaaloo Qasiim fa'a akkasumas Dooktar Ittaanaa Habtee fa'a tokkummaa tokkoon dhufanii keelloo miidiyaa irratti dhufanii nutti dubbachuun isaanii baay'ee namatti tola. Akka kanatti wal biraa bareeddu isiniin jechuu barbaadna. Gingishaa kiyya torban darbee marsaa 48 keessatti ambaasaaddira keenya obbo Leencoo Baatii gara gingilchaatti finnee gingilchine waan baay'ee keessaa dhangalaasne waan baay'ee keessaa arganne ambaasaaddir Leencoo Baatii waan tokko jedhanii turan. Jechi isaan jedhan keessaa hiriirri yeroo ammaa hiriirri mormii biyya alaatti geggeeffamaa jiru nutis waggaa hedduudhaaf gaafa biyya ambaa kana keessa turre hiriirri godhamaa ture gatii tokko hin qabu biyya keessatti dhufee mootummaa kana waan tokko gochuu hin danda'u nuti waggaa meeqa ba'aa turre Ameerikaa is nothing Ameerikaan waan tokko iyyuu mitiin hin jedhaniitu Ameerikaa kana fuudhanii baalaan malanii mana fincaanii keessatti dub godhanii turan. Ameerikaan kalee xalaba harka dhibbamaa xalaan barreessin Ameerikaan maali? They are nothing. Waggaa meeqa nuti hiriira baane biyya sanitti maaliin san hin hiisine maaltu is qabsoo biyya keessaati? Amma kalee nu taalan Secretary of State xalaa barreesse dhibba haa barreessu wanni fidu hin jiru. Ameerikaan waan tokko miti hiriira barbaadan biyya alaa kana keessatti mormaa yoo oolte qaaqaa yoo oolte yoo iyyaa oolte gatii tokkoon qabu Ameerikaa they are nothing. Ameerikaan waan tokko miti isin hin jedhin turan torban darbe gara gingilchaatti fidee haasa'een ture kana keessa deebi'ee haasa'uudhaaf jedhee miti haa ta'u garuu torban kana keessa immoo erga gingilchaa 48 dhimma ambaasaaddir Leencoo Baatii dubbannee as deebine asitti immoo waan haaraa tokko tuumame. Innis daballoonni miliciginnaa biyya alaa jiran kun hiriira adda addaa ba'aa turan. Isuma dheengadde hiriira mormii Oromoodhaa fi sabni biraan uummata mootummaa irratti ba'aa ture amma immoo mootummaa deeggaruudhaaf ba'anii turan.
miidiyaan biyya keessatti jiru miidiyaan mootummaa OBN hiriira sana akka kanatti tu gammadee gabaasaa ture. Olola sobaa TPLF oomishee hawaasa idil addunyaa dogoggorsuuf hojjetu saaxiluuf ni hojjennaa jedhan lammiileen Itoophiyaa, Ameerikaa fi Kanaadaa jiraatan. Hiriirri gidduu seensummaa fi tatamseensa odeeffannoo sobaa maruun biyyoota kanneenitti gaggeeffameera. Dhimma kana ilaalchisee OBN obbo Shimallis Gobanaa Kanaadaarraa, Adda Maartaa Dinqoo fi obbo Saahiluu Maharina Ameerikaarraa dubbiseera. Akaaluu Baqqalaatu dubbise. Diaspora nama sadii biyya ambaa keessaa dubbisanii Oromoonni biyya ambaa nuun jira walitti nu qabani. Waggaa meeqa guutuu Oromoon hiriira nagaa ba'aa ture kan TPLF amma seeruma eeggaddaa kana amma isaanis kan TPLF fiduwwaatu itti dhagaame. Kan Oromoon waggaa meeqa daa'uun iyyaa ture kan Oromoon kanuu gara baatii meeqa guutuu Justice for Hacaaluu jechaa ture sanan dubbatan. Isaan kan TPLF dubbatu. Maalii fi bor ati Oromoo taatee biyya ambaa kana keessaa yoo gadi baatee hiriira dubbattee kanuu TPLF tu ergeesiin jechuudhaaf deemu. Nuti utuu yeroo TPLF coofa murachaa turtes nuti hiriira ba'aama turre. Yeroo TPLF ari'amtus nuti hiriira ba'aama turre. Haga gaaffiin uummata Oromoo deebi'utti, haga Hacaaluun keenyaaf jastisiin dhugaan kennamutti hiriirri hin hafu jedheeti. Haga hidhamtooti keenya biyya keessaa mana hidhaa keessaa hiikamanitti Oromoon hiriira naa bu'ee jira. Kanaaf egaan diyaasporaa warruma mootummaa deeggaran asiif achii walitti qabatanii dubbisataniitu. Diyaasporaan Oromoon biyya alaa jiru akkas jireenya nuun jedhu. Diyaasporootu kana hin beeknu nuti. Tokko Kanaadaarraa kan jiran kana Kanaadaa kana keessa waggaa meeqa kan jiraatan hin beeknu. Inni Ameerikaa keessaas quba hin qabnu garuu bakka nu bu'anii dubbatu. Erga hiriirri dheengadda ambaasaaddirri keenya guddaan hiriirri mormii biyya alaatti godhamu kuni mootummaa kana waan tokko gochuu hin danda'u Ameerikaas nothing jedhame hiriira deeggarsaa bo'uun immoo maaliif miidiyaa OBN'tiin gabaafame innoo maal gargaara. Erga inni sun waa gargaaruu hin dandeenye inni kun maal gargaara. Hiriirri mormii waan gargaaru hiriira deeggarsaa duwwaa gargaara. Sobaa TPLF oomishee hawaasa idil addunyaa dogoggorsuuf hojjetu saaxiluuf ni hojjenna jedhan lammiilee Itoophiyaa, Ameerikaa fi Kanaadaa jiraatan. Hiriirri gidduu seentummaaf tatamsa'ina odeeffannoo sobaa mormu biyyoota kunneenitti gaggeeffameera. Dhimma kana ilaalchisee OBN obbo Shimallis Gobanaa Kanaadaarraa, Adda Maartaa Dinqoo fi obbo Saahiluu Maharina Ameerikaarraa dubbiseera. Biyyattii keenya isaan diiguudhaaf barbaadani. Biyyi keenya immoo diigamtu nuu lubbuudhaan ala jiraannu. Hin diigamnu akkas hin lubbuun jirta itti. Mootummaa keenya wajjin hin taane biyya keenya gara fuulduratti itti fuufna. Tokkoffaa CBC deemne Kaanaadaa Broadcast Center, lammaffaa Ameerikaan Kaawunsil, sadaffaa British Kaawunsilii deemne achirratti hiriira keenya dhageessisnee deemne. Namichi kun Kaanaadaa jira naan bakka nan bu'u. Aan ofii kootiin falmadheera. Bakka nan bu'u, bakka hin buufanneen. Eenyuun bakka hin buufanne. Akkamittiin uummata biyya alaa bakka nu bu'ee dhaqeetu waa'ee keenya ofii isaatti haasa'achuu danda'a. Akka nama isaatiitti, akka eenyummaa isaatiitti gadi bee haasa'uu danda'a. Garuu mormiin keessa namiti. Hiriirri balaaleffannaa mootummaa balaaleffachuuf biyya alaatti keessatti godhamu daa'ar natiin jettanitti waan tokko bu'aan qabu isa biyya keessaatti godhamalee kun gatiin qabu jettan kan deeggarsaa hoo maaliif gatii argate? Kan deeggarsaa immoo maaliif aga iskaayippiidhaan intarviyuu gochuun isin barbaachise? Maaliif? Erga hiriirri balaaleffannaa gatii tokkoon qabaanne daa'ar natiin nuun jettanii. Inni deeggarsaa kunis daa'ar natiingii keessa galuu qaba jechuudha. Utuu natiingii hin taane hiriira gochuun hin barbaadu. Jarri kun warra amma miidiyaarra gadi ba'anii haasa'an kun mirga isaaniiti. Abba'uun hiriira nagaa mirga isaaniiti. Haasa'uun mirga isaaniiti fuulduraan dhaabbannu. Kun rakkoo Oromoon fura. Kun mootummaa kanaaf nagaan kenna. Gaaffii uummata Oromoo deebisa. Hidhamtoota Oromoo poolitikaa kanuma fedhe iyyuu ta'an mana hidhaa keessa baasa. Nuti sababii biyya alaa kanatti wacinuuf hin qabu. Moo fuutanii TPLF wajjin walitti nuun maxxansina. Waggaa meeqa guutuu hiriira ba'aa ture nuti. TPLF kunoo baatii muraasa. Isaantu dhufee hiriira keenyatti makame malee nuti hiriira isaaniitti iyyuu hin makamne. Gaafa hiriirri Oromoo biyya adda addaatti godhamu isaantu alaabaa isaanii baattatee dhufe. Nama biyya alaa immoo si bira dhufu biyya kana immoo seera jira dhahuu hin dandeessu, of biraa tumuu hin dandeessu. Yoommoo of biraa dhooftee immoo of biraa ariite immoo kun immoo televizyiinitti waraabame immoo. Oromoon diyaasporaa girisaan kun achi dhaqee immoo kana godhaa jira jettanii immoo bor dubbattu. Kanaaf biyya nagaa kana keessatti inni mootummaa deeggarus tiishartii Dr. Abiyyii uffatee dhufuu danda'a.
inni TPLF videgarus kan barbaade uffate dufu danda policy tu ega irira biya kana gafa gadi batu iyama city rafuratte bata wante city policy si ramade konkolata si dabsise kabajadan si dabars nama tokkotti bu undandesu kosi gararatte gatu undandesu dagadar bachu undandesu nama ufe city makamesi ojini motumma irraqe qus obra ari undandesu kana akasetti nu badda nuti TPLF is ergamnen bennu ergamu fisin demnu ammas ergamamiti warri wanti kun isan cinku warra TPLF fif ergamu bare warra ergamtota TPLF fitrer nuti harra biyya Canada ke sejiranne biyya America ke sejiranne biyya naga ke sejiranne TPLF fif ergamu miti biyya ke satti in ergamnu jenne mane da tarakachatur biyya ke satti TPLF fif ergamnu jenne kan biyya pakanne ban asdum ne ergamna firer haltatet alsa munke san nagamiri manu so opidioda opidioda asforanu gochu vire gingilchaki marsa furtami segal kana ke setika brawanti wali nilallu waye addabilu summa oromoti addabilu summa oromo ogana hara ogana cima filete jerani kanu lallaba jerani daballo tabadadnati kesumayu obbotaye dandaati obbotaye wagga heddu dan kanisan ittibe kaman social media tigafadu fon yero hunduma hammenya addabilu summa oromo hasawdan yero waye addabilu summa oromo hasani waye ogana miti addabilu summa oromo kanagode addabilu summa oromo shane kanagode wayane wujinda lagajira wayane wujinda mafitature abalu dan guraqe de chature malo gochature maneida keet kanu gochature jechudan bekam obbotaye ndanda boddana kanagaru addabilu summa oromo ogana hara filete jedani mo worri gurrala maqabatani media ke sanutti ilal chajira nimmo isani obbotaye ndanda addabilu summa oromo de ngadde jibajiran kana addabilu summa oromo waggame qabbalale fachajiran kana sababi addabilu summa oromo tifin wagga ku de manahidaati hidame jirani arsa oromo ma kafalan kana personali godani kana sa ajirani akkamittin yero moto kottimmo addabilu summa oromo ogana hara filete jirani ililchun isan barbaati sef rakkon obbotaye de ngadde rakko daabaton tan rakko na madum faati jechura erga addabilu summa oromoti badadinni wali murkajiratani warana kenyanu ra ajjisajira jirani yero hunduma yakkani himachajiranitti maqaturesi addada iraka ajiranitti malif addabilu summa oromo ogana hara filete jirani mu ililchun isan barbaatef ega shakkin kun kanu kesajiru ogganuma addabilu summa oromo amma filame jiran kana obbo ararso biqilam kan achika yu obbo taaje dandara wanjirun chakajiran malif daballoni bilcigna ad misensota addabilu summa oromo cala akkasan gammadan isan gode kun wanda laga majiru tujirachura obolencholata yero darbe prime media ratigadi baani wa hasa anituran why addabilu summa oromo wan kana wajjuwon natifakkachajir obolencholata akkana jiraituran walina dagefan addabilu summa oromo qalbi oromo kesetti bakka qaba wan maguyata kotta haqamu miti wa namota atibetu namota maqansani maqa addablisma ormotin bekami ajjesu dan addablisma ormo onne ormo kesa hakunin dandamu kanaf daba sakanas daba isanuti benno tujira daba ummani ormo samu kesa onne kesa qabut mojira isakana kata gonu gone daba addablisma ormo ummani ormo onnesa kesa qabusana wan fakkatu tokko akamitti jijjiraman finna kajedu heddu murtessa ta kun aridan osontane tasgabbani yadani hijadan osontane tasgabbani yadani imam matagaragara basu daga akuma betan obbolen cholata erga dabasani odf fim furatani biyetti galani motuma ojiwa legal tegoro entron amma simmo gorsa mumiche ministera tiran alto koto kon gorsuga obolencho lata hasa hasa ankana kesetti addibli summa oromo lappe ummata oromo kesejira lappe tokkon tokkon oromo kesejira oromo sabbona oromo maqa addibli summa oromo tindemu ajjesu dan aba kana dabamsisu hindandesu addibli summa oromo isakanaton tane isa lappe ummata oromo kesejiru kana
wanta isa fakkaatu tokko biltiltee lafa kaa'uudha yoo kana ta'e duwwaadha itti guuttadha asin kanaa hojii wallatti fakkaate addi bilisummaa oromoo hayyu duree obbo Daawwit Ibsaatiin hoogganamaa jiru kana achumatti dhiisanii waan isa fakkaatu tokko bixxilanii lafa kaa'uun isa kanatu ta'aa jira jechuudha. Osoo addi bilisummaa oromoo hayyu dureensaa obbo Daawwit Ibsaa ta'e otoo jiru otoo obbo Daawwit aangoorra jiru obbo Daawwitii manatti ugguranii akka inni manaan baane godhanii hayyu duree biraa filuun maaliif barbaachise yoo miseensi dhaabaa kun walii galee hayyu duree biraa filateef rakkoon tokko hin jiru. An warra obbo Daawwit Ibsaa utuu aangoorraa bu'an gammadu keessaa nama tokko garuu haala amma deemaa jiru karaa miti namni kun. Yeroo itti abbaan fedhe warri gurguddaan dhaabicha baqatanii biyya alaa kanatti faca'an keessa qabsoo kana fuudhee tirsee maqaa kana fuudhee itti dadhabee asiin geera kabajaa guddaa qabnaaf lafaa ol ka'een galateeffadha obbo Daawwit Ibsaa aangoorra garuu waggaa 20 waggaa 22 turuun isaanii immoo nan uffisiiseera badii dalaganiiru jechaa jiru. Yeroo baay'ee obbo Daawwit Ibsaa hayyu duree dabalisummaa oromoo gaafa ani dargaggeessa afuroo qabu kaasee akkanuma aga mataan amma narraa dhumee mataan illee amma biqilaa jira mataan narraa dhumee deebi'ee kan bilaan biqilaa jiru hayyu duree dhumarra jiru haala amma deemaa jiru garuu akka obbo Daawwit Ibsaa aangoorraa kaasuun kun obbo Daawwit Ibsaa manatti ugguranii hayyu duree bilaa filachuun kun uummata oromootiif hawwameeti qabsoo bilisummaa oromootiif hawwameeti. Adda bilisummaa oromoo shaneetu kana godhe nuun jiran adda bilisummaa oromoo shaneetu artistii keenya ajjeese nuun jiran obbo Shimallis Abdiisaa Foddaa televizyiitiin gadi ba'anii adda bilisummaa oromootiif immoo hiiltanitti immoo galma qabanii fi waardiyaa godhaniif immoo wal ga'ii teessisu oromoon kan akka gaariitti hubadda asiin adda bilisummaa oromootu wallagga keessatti kana godhe kana guduude kana maal godhe akka godhe gujii keessatti dhiiraa wajjin maal wanti isaan hin jedhin hin jiru waan biyya lafaarra jiru kana hundumaa itti maxxansanii dadhaban adda bilisummaa oromoo sana fakkaatu woboo fakkaatus ijaaranii mana gubanii nama qalsiisan wanti isaan hin godhin tokko hin jiru laphee uummata oromoo keessaa ba'uu dide oromoon jaalala guddaa qaba. Egaa har'a hayyu duree adda bilisummaa oromoo walgayiidhaan filatame mana keessatti ugguranii hayyu duree bilaa filanii fi lafa kaa'an jechuudha. Osoo gammachuu kana miseensonni adda bilisummaa oromoo gadi ba'anii nuu labsanii gammachuudhaan furan aanaa miseensa adda bilisummaa oromoo miti adda bilisummaa oromootiif hoogana filuuf hin danda'an abaluun kaawwadhaa abaluun dhiisaa abaluun achirra kaawwadhaa jechuun hin danda'u waan dhaabichi filatee hin deemne. Garuu addi bilisummaa oromoo hayyu duree haaraa filate jechuutti maaliif warri bilxiginnaa gammadan shira wayii jira maaliif taayyeen gammade dheengaddoo taayyeedhaaf addi bilisummaa oromoo diina guddaadha shira wayii jira maaliif haayiluun gammade haayiluu fuudheen gadda addi bilisummaa oromoo diina isaasa guddaadha shira wayii jira kanaaf shira kana keessa. Maqaa adda bilisummaa oromoo kana dhabamsiisu waan hin dandeenyeef laphee uummata oromoo keessaa dhabamsiisu waan hin dandeenyeef barattoota mana barumsaa irraa ajjeesanii reeffi manatti saanduqaan galee mana barumsaa irraa ari'anii hayyoota oromoo ugguranii abbaa qabeenya oromoo rakkisanii wanti hin godhamin hin jiru maqaa oromoo ta'anii oromoo maqaa xureessu yakka seenaa ofii xureessu oromoo ta'anii oromoo irratti shira dalagu. Oromoo ta'anii oromoo irratti fiilmii dalagu kanaan egaa har'a hayyu duree adda bilisummaa oromoo haaraa obbo Araarsoo Biqilaa filanii gannuu ba'an. Yoomi kaaseeti mootummaan adda bilisummaa oromootii fi hoogganaa filuu kan jalqabeef isa yoom jalqabeedha. Garuummoo wantan kana keessattuu badde tokko. Obbo Daawwit Ibsaa waaqayyoon hin jaallata waaqayyoon baay'ee jaallata olola meeqa irratti oofamee ololli isa irratti oofamu jibbiinsi isa irratti godhamu shirri isa irratti xaxamu hundumaan akka inni oromoo biratti jaallatamuma godhaa jira guyyaadhaa gara guyyaatti kabajaa kanan jenne kennaafii jira warri obbo Daawwit caalaa qabsoo kana keessatti dadhaban baay'ee jira garuu obbo Daawwit kabajaadhuma argachaa jira. Guyyaadhaa gara guyyaatti waa'een isaa oromoo biratti haaromaadhuma jira guyyaadhaa gara guyyaatti waa'een obbo Daawwit Ibsaa kabajaan isaa ol ka'aa jira
Obbo Daawit Ibsaa awwaal jechuun Obbo Daawit Ibsaa gaara rool baasaa jiru jechuudha. Shiran taanetu mee yeroo kana keessa osoo jaallee abdii raggaasaa qabsa'aan sana fakkaatu mana hidhaa keessa jiru, osoo koroneel Gammachuu Ayyaanaa mana hidhaa keessa jiru, osoo Mikaa'el Boranfaa mana hidhaa keessa jiranii, otoo Yaazoon Kabbadaafaa mana hidhaa keessa jiranii, qabsaa'onni Oromoo qaqqaaliin jireenya isaanii qabsoo kanaaf aarsaa godhan mana hidhaa keessa jiranii, isaanii mana hidhaatti guuranii, hayyuu duree Adda Bilisummaa Oromoo mana keessatti ugguranii, warra akka isaan barbaadanitti luugamatti ka'anii gulufuu danda'anii hayyuu duree godhatanii lafa kaa'atan jedhanii aanaa hayyuu duree fa'aa jechuudha. Garuu seenaa isaanii immoo xureessan isaan. Qabsoo kanatti waggaa hedduu itti rakkatanii Obbo Araarsoon Biqilaafa qabsaa'onni isaanii wajjin jiran kun jireenya isaanii guutuu itti dhabanii finishingii dhumarra ga'anii akkas Waaqayyoo nama salphisin. Salphina kana Waaqayyoon isinirraa kaasu. Waaqayyoon salphina akkasii isinitti hin fidin. Gosa keessanitti, shanyii keessanitti, uummata keessanitti hin fidin. Kun salphina guddaadha. Namni tokko qabsaa'ee dargaggummaa isaa itti fixee qabsoo kana keessatti aarsaa meeqa kaffalee dulluma jala ga'ee gaafa akka kanatti salphatu baay'ee nama gaddisiisa. Baay'een gaddeeffanna. Baay'een jireenya kana booda hammam jiraachuudhaaf? Jireenya kana booda maal jiraachuudhaaf? Bu'uma feete yoo ta'e amma xaqqalaayi ministeerii taate, pirezidaantii naannoo Oromiyaa taate, itti gaafatamaa riphee lolaa jaallee marroo taate, biddeen tokko hin dabarta. Biddeen tokko hin dabartu. Firaashii sadiirra hin bultu, firaashii afurirra hin bultu, takkumarra bulta. Amsoolaa shanjaan uffattu, takkuma uffatta, sitti qorra yookaan sitti ho'a. Mee maal godhaaf? Mee maal godha? Mee maal isiniif godha? Qabsoon kun qabsoo hamma dheengadda biyya bosona keessatti waliin jiraattanii, wal dandeessanii, amma har'a gadi ba'anii gaafa yeroo adda ajajiireen Adda Bilisummaa Oromoo jaarsichi suni akka inni godhee birrii fudhatee waan nyaannu dhabnee gaafa jettan salphina guddaadha. Salphina guddaadha. Har'a gaafa waraanni mootummaa haala kanaan waraana bilisummaa Oromoo ilma Oromoo tokko ispaaltii gubbaa ciibsee rasaasaan sammuu keessa gadda'u kana kun isinitti nagaamu si waa'ee aangoo keessaniiti. Kana miti kan isin gaddisiisu. Osoo kun obboleessa keessan ta'e, osoo kun fira keessan ta'e isinitti dhagahamu ture. Dargaggeessi Oromoo tokko gurbaan amma rasaasaan dhahamee ajjeefame kun mucaa mandiiti. Abbaansaa ilma kee fidi jechuudhaan mana hidhaa jira. Rasaasaan garuu akkasittiin qabee ilma namaa tokko akka nama reettii akkasittiin dhooftu, bineensa akkasittiin dhooftu, waraabessa akkasittiin dhooftu, fagootti qiyyaafattee dhooftamu kan akkasittiin irra gadi dhaabbattee nama harka kee keessa jiru, nama to'annaa kee keessa jiru, nama seeratti dhiyeessuu dandeessu, umurii guutuu hidhuu dandeessu, akkuma immoo kanaan dura godhaa turtan immoo halkan mana hidhaatii baastanii immoo hojjeessanii karaa irratti illee tuggattanii wayyuu guyyaa saafaa kuni garuu maal godha? Daran qeerroo isin irratti cimsaa jira. Daran waraana bilisummaa Oromoo isin irratti hammeessaa jira. Kana booda waraanni bilisummaa Oromoo isin tarka kennaadhe. Boombii of hirkaa qabu ofiin dhoosee isin dhoosee bada malee. Gara jabina Al-Qaayidaan kana eenyu irratti yoo kana hin goone? Al-Qaayidaan illee kana. Gara jabinni isin Oromoo irratti gootan. Ilma namaa, ilma Oromoo tokko. Oromoo yoo hin ta'in ilma namaa tokko. Nama boojitanii harka keessan keessa jiru, nama akka barbaadan gochuu dandeessan, nama akka barbaadan dhaxxanii summiidhaan ajjeesuu dandeessan, rasaasaan irra gadhaabbattanii mataa gubbaa akka reettiitti bulchiinsa Dr. Abiyyii keessa, bulchiinsa Obbo Shimallis Abdiisaa keessa akkamittiin Oromoo bulchuuf deemtu? Oromoo akkasitti ajjeesaa. Riphee lolaa tokko akkasittiin waraana mootummaa ajjeese bara riphee lolaatiin caakkaa keessa jiraam. Namni garuu biyya bulchu tokko moo? Riphee lolaa lafatti si fuudhee si hidhullee hin qabu yoo si ajjeesee iyyuu isaan hamma gara jabina akkasii dhuma kanallee isaanii godhuu hin beeku, dhargee hin beeku, viidiyoon hin agarre, tarii jira taa'a yookaan viidiyoon hin agarre. Isin garuu haga akkas garaa jabaattanii mana hidhaa qabdu lafatti hidhuu dandeessan, lafa dhaxxanii keessa ciibsuu dandeessan, lafa dhaxxanii summii waraantanii ajjeesuu dandeessan, otoo jiruu rasaasaan mataa keessa gadhooftanii akkasitti gaafa ajjeessatan arguu caalaa. Eenyutu mootummaadha? Eenyutu riphee lolaadha? Jabana kana keessaa gaa inni isin hayyuu duree kana aangoo irraa buufnee akkas wal goona jettaniitu mootummaa jala galtanii seenaa keessan xureessitaniif waraanni bilisummaa Oromoo immoo ilaalaa wanta inni godhu.
guma warana bilisumma oromo tiko kanaf jallanna morana bilisumma oromo kanaf leppe ummat oromo kese jaram kanafitu oromon la policy nanno oromia qabe gavanni juusa kenne fi wan dugamu kenne fi tajajiru filala enyutu ripelolati enyutu warana motummati ilala wan warana bilisumma oromo policy oromia god ilala nyata afan kaajir isin tiiti samutrat isin tiiti matatnat ilma oromo tok isan garu melala akani qote bula minantu mu gargaru warana ke sam policy oromia qabani kabramo tok sargeda kan glucose itkan kan wallanan kan madasa rahatan akasi oromumman kanaf jallan warana bilisumma oromo kanaf warana bilisumma oromo tif iyina kanaf warana bilisumma oromo tif murkina kanaf ummati kenya warana bilisumma oromo tif du'a kanaf ajjevama kanaf wan qabu kenefi dama jalalan ninu barsisi tukana sansakkan sakana namus nisnakana gafana maboji ulle dabbu afanka obbolese satinne sunis ilma oromo ti waranni bilisumma oromo kana gotan jawadda disin jechu barbada kuni kayyodu make sankana galatamiti kun kayyodu make santukana malif isakana bilisom sura abdemtu ummata oromo dubwa tontane policy oromias bilisom sura abdemtu kanaf kana gotan kayyo ke san mulisa kun dugwa ke san mulisa kun haqa ke san mulisa kun hoji gaggare ka so jechu mulisa chu waranni motum magaru titi damata ke sagarisna kana ke saga warri isinte sani hayudure buvnera hayudure angorra ke nyerattani iga ilman oromo tabacha jotta jechu kun isini salpina guddana obotule ramfan salpina guddana kun obbo biqila ararsom fan kun isini salpina guddana sena ke san turaisan umtani demtani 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 qabsoftani tirattani asgesani finishing gijalagesani maratoni fiddani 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 umu jalagesani tu of jalaballistan waggot kun saddeti olif olzi abkat ma amanamum mafi qulqulnal ojjechun mamlot isabratti bekam tv jallatan magudda kan gonfat gobna enda associate wajra dami magala charlotte north carolina tibenachu isagamachu guddan snif ifsa imma balat yara imma bala konkolata imma mati imma immigrationi akasumas imma yakka yoqabatan yaddo tokko lenu kunna mudandesu lekops bil kenya tokko saddet gobana 5 yokan tokko saddet afur jatami lama sudomi ja demishan ratio bilten no argachu dandesu odefanno dabalata full website kenya www.gobana-law.com ratti nukunna mudandesu gobana enda associates dawo total de gefatto ta kenya gingilcha kenya marsa furtami selgafa guya harraf qabanne dumne wanu de gesanif galata ulfina gudda qabu youtube channel kenya subscribe pigochu nucina da badda sininjen video kunyo sitoltes hiriota kesanif rapsa kun atale kesan hatta mulamu nagan nufjirada